Ardaan ardaa Isiolo County-ti guyyaa irraa eebbat arm jira. Eebba kana dandeenyee warra akka kaa argu jirra. Waan gaarii fakkaata, waan booda fakkaatan. Hubadi kori kunini kor lafaati. Lafti tullee ni yaama qabaafatte. Dandeenyee warra memba group kana laftana historia isi dandeenyee fa arganna. Akkuma laftan as you rotate my cameraman laftana hojjabeenni fa argu fedhe. Lafti lafa akka malee guddaati. Ardaaleen ardaa kaawuntii Isiolo kaawuntiiti. Hubadi laftana beenillee maqaa itti baasee maqaaleen urgoo jilaa jedhanii. Urgoo jilaan tunin arda kam kee jirti? Urgoo jilaan tunin yoom jalqabde? Dandeettanii dookumeentarii Isiolo lafaa ta'a akka kaa dandeette qophee akka kaa fa laaltan akkuma namii wasafiriin akka kaa fa gaddeemtuun hojjaat laaltu beenii alaatti namne waan ka'iin fakkaata, waan jaarolee fakkaatan, waan naafa bal'aa fakkaatan. Hubadi jil guddaa kaloon armaa qalanii waan idduu deemsisanii teessoo arda Isiolo gaddi yaadda isaniin jedha.